naannoo malkaa azuulee bakka jedhamutti wal waraananii jiranii naannoo amma siidaan aanolee jiru lafa Itayyaa Heexosa jedhamu kana keessatti wal waraananii jiranii guyyaan kun hundisu guyyaa lolaa qaba. Bakkeewwan kanaatti olaantummaa argatee jira leenjisu bakka Albaso jedhamutti wal waraananii jiranii olaantummaa irratti argatee jira. Yeroo waraana deemaa turan kana keessatti walumaa galatti nama 99 kan inni ajjeese. Waraana eenyuti? Waraana Minilik kan ajjeese 99. Lola malkaa azuulee gaafa lola malkaa azuulee leenjisoo waraana irratti yeroo 5 hirmaatanii jiran yeroo 5 hirmaatanii waraanni Minilik kun meeshaa ammayyaa fayyadamu waan ta'eef nafti meeshaa jedhamu kana meeshaa waraanaati. Isaan immoo kan lolaniin farda yaabbatanii eboodhaan lolu. Dhiibbaa irraan gahanii jiru warri baay'izawee nafxanyaa kun dhiibbaa irraan gahan kanarraa qabee uummanni Oromoo Arsee kun baay'eetu miidhame. Sababa miidhama isaa kanaaf miidhama Oromoo Arsee kanaaf leenjisoo gaafa lola malkaa azuulee kana waraanni Minilik dhufee achi qubatu. Waraana Minilik kana irratti hin hirmaannu teennet Arsii biraa kara gosa warra Harargee haa ta'u kutaa Oromoo biraatti dabarree dubbifanna jedhee mari'atee ture. Yeroo kana immoo waraanni Minilik kun malkaa azuuleetitti dhiibbaa geggeessuu isaa odeeffannoo waan dhagahaniif loltoonni leenjisoo ka'aniit irratti hirmaatan. Leenjisoo guyyaa kana lola malkaa azuulee irratti hin hirmaanne. Dhaqanii yoo achi jedhan Doonii Bariisoo kan jedhamu, Tufaa Bariisoo, Fishee Diigaa, Heedoo Diigaa kan jedhaman obboleeyyan isaa guyyaa lola kanaa achitti dhumanii jechuudha. Guyyaa lola kanaa dhumanii waraanni nafxanyaa kun bakka sana bulee achi as qaxxaamuree bakka leenjisoo jiru qoratee bira ga'uudhaaf iddoo amma magaalaa Kooshumoo bakka jennuu fi ganda Addeellee Utaamoo ibidda Tawaagaa jedhamu kana keessatti dhufee leenjisoon harkaan qabanii booji'anii galuuf achii ka'anii dhufan. Ka'anii yoo dhufan naannoma amma gaara bakka karaa haroo qeerroo kanaan qaxxaamuraniit asiin gad dabranii naannoo gaara Dilfiqaar aanaa Doddotaa keessa kan jiru kana bakka sana bulan jedhama. Bakka sana yoo bulanii leenjisoo gaa Oromoota hafe warra lola sanirra hafee fi Oromoota biraa dubbifatee gaara Dilfiqaar kana irratti halkan isaan bulanii bariisaa isaa waraana Minilik achi bulanii nagaarita tumaa daadhii qabanii isaan achi bulanii jiran kana leenjisoo waraana irra dhaabe lafa subii gara halkaniititti. Waraana kana yoo irra dhaabu guyyaa kanatti an akka seenaa isaa dhagayetti loltoonni warra nafxanyaa loltoonni 217 ta'an gaara Dilfiqaar keessatti dhuman. Loltoonni 120 ta'an immoo harka kennatanii kallattiidhaan leenjisootti harka kennatanii jedhama. Waraana leenjisootti harka kennatan. Yeroo kanatti leenjisoon Minilikiin ari'ee Minilik nagaarita tumamu kana ni gatee daadhii dhugaan gadi naqanii Minilik fardi isaa yaabbatee ofii isaati fuula loltoota isaa gatee jalaa dhiyeessee laga Awaash qaxxaamure. Osoo laga Awaash inni hin qaxxaamurin Minilik osoo laga Awaash hin qaxxaamurin leenjisoon harki isaa bitaadha. Wanteen isaa suurarra kan jiru ammas harka bitaatti irratti fannifamee jira waan ta'eef darbatee farda Minilik san jalatti ajjeesee leenjisoo farda erga jalaa du'e bahee ka'ee lafa irra miilan fiige. Kophee miilaa kan diratu yeroo sanatti kopheen sun gara warqiititti dhiyaata waan jiru kana dhagayanis seenarratti akka dhagayetti kophee sana gatee jalaa dheesse. Leenjisoon kophee Minilik sanaayyuu booji'ee qabatee turee jedha. Kophee sana dhiisee ammallee hanga isa harkaan qabutti jedhee hanga magaalaa Mojootitti ari'e. Hanga magaalaa Mojoo bakka amma aanaa godina Shawaa Bahaa keessa jiru kanatti haga achiititti ari'ee duuban fiigee Minilik guyyaa kana waraana Arsiin seene. Waraanichis waraana guyyaa xumuraati. Waraana Arsii keessan seene takkattiin gara Shawaatitti hin deebi'e. Erga gara Shawaatitti deebi'uu dadhabee booda inni deemee Shawaatti deebi'ee tooftaa waraana ittiin lolu kana ammoo hin jijjiire achi booda.